Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keenya isin jenna. Sabriinaa Hassan. Hassan eenyu? Hassan Muhammad. Muhammad eenyu? Muhammad Umar. Umar eenyu? Umar Hassan. Umar Hassan. Maasha Allah. Eessa dhalatte? Kammuuna. Kammuuna. Sabriina, eessa guddatte? 14tti guddadhe. 14 guddatte? Amma hoo guddatte? Ayyee. Gaaffii si gaafadha. Gaaffii si gaafadhu takka takkaan naa deebisa. Eshi. Eenyu si uume? Allah. Allah si uume. Rabbiin kee eenyudha? Allah. Rabbiin kee? Allah. Maasha Allah. Rabbiin kan kee Allah. Aishe, nabiyyiin kan kee hoo? Nabi Muhammad. Nabiyyiin kee Nabi Muhammadi? Maasha Allah. Diin kee maali? Islaamina. Ha? Islaamina. Diin kan kee? Islaamina. Islaaminna. Maasha Allah. Rabbiin maaliif nu uume? Akka isa gabbarruuf nu uume. Ha? Akka isa gabbarruuf nu uume. Rabbiin akka isa gabbarruuf Nu uume. nu uume. Eshi, Rabbiin eessa jira? Asirratti ol ta'ee jira. Ol ta'iinsa isaa malu? Ol ta'iinsa isaa malu. Asirratti ol ta'e. Asirratti ol ta'e. Akkasi maasha Allah maasha Allah akkasi. Arkaanni islaaminaadha meeqa Sabrina? Islaaminaa moo? 6. Kam arkaanu islaam? 1. Walitti qabatti jiruu gaafa. Wal galateera. Tokkoo miti ree arkaan islaamaa meeqa? 5. Islaamaa 5. 5 gaa'e. Shanayyoo? 5 ammoo. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Haa lammaffaayyoo? Lammaffaa ammoo. Salaata salaatuu. Salaata salaatuu. Eshi sadaffaan. Sadaffaan. Zakaa. Zakaa kennachuu. Eshi afuraffaan. Soomana soomanuu. Soomana soomanuu. Shanaffaan. Yoo dandeesse hajjii dhaquu. Maasha Allah kana gaafa Sabrina maasha Allah. Eshi arkaanni iimaanaa hoo meeqa? Iimaanaa moo? 6. Jaan. 6 moo? Kam arkaanu iimaan arkaan iimaan sittatun. Sittatun. Eshi wahiya. Wahiya ta'buduhu. Amantu billahi. Amantu billahi. Ayyee. Wa malaa'ikatii. Ayyee. Wa kutubihi. Wa rusulihi. Ayyee. Wal yawmil aakhiri. Ayyee. Wal yawmil aakhiri. Wa bil qadari. Wa bil qadari khayrihi. Ayyee. Wa khayrihi. Wa sharrihi. Wa sharrihi. Inna Allahi minallahi illahi ta'ala. Ta'ala. Masha Allah. Ayyee. Arkaanni iimaanaa 6 jennee takaffaan Rabbitti amanuu, malaa'ikaa isatti amanuu, ayyee kitaabota isatti amanuu. Kitaabota isatti amanuu. San booda hoo? San booda immoo. Ergamtoota isatti amanuu. Ergamtoota isatti amanuu. Wal yawmil aakhiri guyyaan aakhiraa sun inni jira jechuutti amanuu. Amanuu. Ayyee. Biroo? Biramu. Wal qadari khayri. Wal qadari khayrihi. Wa sharri. Wa sharrihi. Akkas. Maaliif hamtuunis toltuunis yoo si dhufte Rabbumarraa hin taatee jedhanii itti amanuudha jechuudha. Isa kana harkaan imaana akkas. Ishi arkaanni insaanaa hoo meeqa? Arkaanni insaanaa moo? 1. Maasha Allah. Akkasi hoo. Ishi tokkichi? Tokkichuma. Anta abudallah. Anta abdallah. Aye. Kaannaka taraahu. Kaannaka taraahu. Fainnaku. Lam takun taraahu. Wanta taraahu. Wa innahu. Wa innahu yaraak. Maasha Allah. Akkasi boo. Ishi. Nabi Muhammad eessa dhalatan? Makka. Makka dhalate. Nabi Muhammad kun maali inni? Maali? Ergamaa keenyaa mire? Ergama. Inni eenyutti ergame? Eenyutti ergame? Jinnii fi Jinnii fi insitti. Insitti. Ergamee kasi bakka guyyaa tokko keessatti jechuudha. Salaata meeqa salaatan halkanii guyyaa tokko keessatti? Halkanii guyyaa moo? Mahariiba. Taakka jechuun salaata meeqa salaatan? Abba meeqa? 5. 5 akkana gaa waan laata. Salaanni 5 jechuudha. Salaanni 5 tokko home. Tokkoffaa immoo ishaayii. Ishaayii takka. Mahariiba. Mahariiba. Asrii. Asrii. Zuurii. Zuurii. Maasha Allah. Tokko hanqisire. Tokko dhiifame isa. Subiin keessa hin jiru? Subiin hin jiru? Subii. Subii hojii shanii jechuudha. Zuurii rakaa meeqa si? Zuurii immoo rakkaa. Rakaa meeqa? Rakkaa 2. Rakaa 2. Qosi jiru hawa. Kophatti feeti kan? Zuurii rakaa meeqa? Rakaa meeqa 4? Rakkaa 4. Asirii iyyuu? Asirii immoo rakkaa 4. 4 inni. Ishee makriibni hoo? Makriibni immoo rakaa 3. Ayyee subiyyuu? Subii immoo 2. 2 akkana gaafa. Subii rakaa 2 harkatti jechuudha. Ati Itoophiyaa tana keessa nama meeqatu jira ni beektaa? Itoophiyaa tana keessa Nama meeqa jira? Nama meeqaa jira? Natti himi kaa. Nama meeqa? Nama Hin beektu isa? Ni beektu hin beektu? Nama meeqa jira? Nama Ati Itoophiyaadha moo Ameerikaa irraa feete? Amma. Eessa irra feete? Itoophiyaa. Itoophiyaa irra feetaa? Maashaallah akkana gaafa. Maaliif feete Itoophiyaa? Maaliif feete? Maaliif feete? Akka. Ijoollee quraana hin qaraane akkam godhan? Ijoollee quraana hin qaraane. Gaafa aduu qiyaamaa ibiddatti darba. Akkasii.